أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله. إن هذا قرآن كن لهو القصص الحق أدو دغاتي وعيسى وإيغرتي آل عمران أكنت تكتكان وأني سيهم نكون قرآن كان كيستي يجمع دبين سي كان كيسا أدو دغاتي قرآن كن إن هذا قرآن كن له القصص الحق إني أدو دغاتي قرآن كن دبي دغاتي قرآن mamaan keessan jirtu kunoo maaltu oduu dhugaa godha ozoonii fi gartee zamana warri Aali Imraan wayita hixaa buufatan biran jirtu jee Maryam gartee guddifachuu irratti yeroo gartee Iisaan kun akkaataa inni ittiin ol dhalate qissaa tana biran jirtu waanni si himne tun duba quraana kana keessatti oduu dhugaati quraanni kun inni gartee oduu dhugaatii sanirraa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jechuu jira jechuudha. Waan isirra odeessine tun keessi dubbii maali? Keessi dubbii هذا الذي قصصناه عليك وأن سرت أوديسنة يا محمد وعيسى وهم دراو يجودرا وان دغاتي وما من إله حقان جبر ما وانجرو وما من إله وانجرو جيغرتي حقان جبر مرة تقول وانجرو جدوبا أين ماله إلا الله ربي توكي كماله حقان جبر مرة تقول وانجرو جي هم مالي حقان جبرم رغما كغرتي أمتهم رغما كغرتي خجلان ربر بادمو ربي توكي كماله نما هنجرو ويجو ربي سبحانه وتعالى دبتي دبا قرآن خنا خيسد دبا إيه والله وما من إله حقان جبر مرة والله تقول وهنجرو إلا الله ربي توكي وإن الله ربي سبحانه وتعالى لهو العزيز إسات الجبال لهو العزيز إسات الجبال خالق إسات الجبال الحكيم خواهم دلي بكيسي ملتخاو خالق متوكي تاجي دوبا جباسي دوبا خواهم داو بكيسي ملتوس خاوس رب ماج إيه خواهم دا بكيسي ملتخاوين الله إيه جبالينيو إسمه خالقما إسمه توكي خنا يجي ربي سبحانه وتعالى فإن تولوا يوخنا ديدني إرا فإن تولوا يو ديدني إرا مال وانا تتهم دخانرا ستي أمنو ديدني يو خير غرغلان تهان لال ستي أمنو خنا ديدني يو خير غرغلان تهان يا محمد أكنا همتف ودو خطاب ثاني خيست إسام بيغن يهوداس نصاراس هند ثاني أكنا تهمتف فإن تولوا يو غرغلان خنا راية شورا ستي أمنو ديسني يو غرغلان فإن الله ربي سبحانه وتعالى عليم نبيخ بالمفسدين ورغرتي بدي حجته نبيخ يا ربي سبحانه وتعالى مفسده إيه نبيخ ورها حق الرامك يجو حق دي لا لا نما حق ديس وري حق ديسه حق الرغرغلو مال جي يا خالقني مفسده جي يا يجو ور باطل جل ديمو ربي نبيخ همتو إسان درغنرت غلطان قلتو في جرادة اتنادي سيجين جيجين يا ربي سبحانه وتعالى إيه دوبا كسي دوبا حقات إيساني نم أبوما فنيو وانا أتخررانو قالو نمني حق ربي أوركتو يجو نمني حق ربي فرچو جيتو مفسدة كته يجو ودو بيخدو ربي رمت سنغلطة قلتو بيتادو ور حق ربي فرچو جيتو ربي سبحانه وتعالى رب ننتاسي دو اخواني في الله ربي ننتاسي ورهك ربي جدو ربي ننتاسي قلت يا محمد يا أهل الكتاب يا ور كتابة يا أهل الكتاب ور يا أهل الكتاب وجي دبت أهل الكتابة جي دبت. Eenyu isaan? Al-yahuud wan nasaara, yahudaa fi nasaara ba. Yaa warra kitaaba kanna, yahudaa fi nasaararra, ta'aalow, koottaa jiin, ilaa kalimatin, gara jecha takkaa koottaa jiin. Kalimaan sun maali? Kalimatun mufiida, kalimaa gartee nama fayyadu. Mee koottaa kalimaa takkaatti. Kalimaan sun maali? Laa ilaaha illallah beek, laa ilaaha illallah dhaa beek. Mee siif himuu ta'a, godhu siif himuu ta'a, ittiin deemu gara kalimaa takkaa, jecha tokkootti mee koottaadhaa jiyya. Yaam isaan kana, da'waatti godhu, afeer diin kanatti. Warra kitaaba Rabbiin beeyne kana afeerii diin Rabbii kanatti yaami, da'waadhaan yaami. Maal jettee yaamta? Warra yahudaa, nasaaraa, beenxee fi hunduma isaaniitu bar keessuma jira bar. Duba gartee gara jecha takkaatti, sawaa'in beeynanaa, kan wal qixaa jechi sun, beeynanaa, jidduu keenya nuti islaamaa fi, wa beeynakum, jidduu keeysan isin warra ahlii kitaabaa kana yahudaa fi nasaaraa jidduutti kan wal qixaadha. Nuuf isin jidduutti jechi kun wal qixa. Wal qixa, namni hundinuu wal qixaa jee dubbii tana keessatti. Gara jecha kanaa hootaadha. Mee hootaadha ji'iti yaan. Sawaa'in beeynana wa beeynakum, kan wal qixaa jechi sun jidduu keenyaa fi jidduu keeysanitti. Sun maali? Allaa nacbuda illa Allah. Akkan gabbarre Rabbii tokkicha malee akkan gabbarre jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Allaa nacbuda, akkan gabbarre jee, illa Allah, Rabbii tokkicha malee. Kun maali jechuudha? Ma'anaa laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah seddaan nama hundattuu, addunyaa tan hundattuu wal qixa ta'uu gartaara. Gartaame addunyuma tana hundattuu, nama hundattuu, diimaa fi gurraachattis wal qixa. Mee gara jecha kanaa koottaadhaa jiin. Walaa nushrika bihi shay'an, sun maali? Rabbii tokkicha malee akkan gabbar, Rabbiitti akka waa takka illee hin qindeessin. Kanaa jiin jima. Walaa yattakhidha, akkan godhanne mallee, ba'dunaa, gariin keenya, ba'dan, garii. Gariin keenya garii akkan godhanne, arbaaban, Rabbi akkan godhanne jaan duba. Min duunillaahi, Rabbii gaditti. Waan silaa Rabbiif godhan, isaan nu godha, isaatu kana nu godha, isaan nu jiraachisa, isaan maarree nu godha jettanii gariin keessan garii akkan godhanne, min duunillaahi, Rabbii gaditti akkan godhanne je. Laalla, min duunillaahi, Rabbii gaditti, arbaaban, Rabbii bara akkan godhan, arbaaban, Rabbi akkan godhanne, min duunillaahi, Rabbii gaditti. Fa'in tawallaw, yoonii fi didanii kanaarraa garagala, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru yoo dida, Rabbitti waa takka illee hin qindeessinaa jenneen yoo ni qindeessina kanuma jedhan ta'an, yoo ni fi gartee hin godhatinaa, garii keessan garii Rabbi godhattanii hin gabbarinaa, hin sujuudinaaf jenneen, yoo kan ni goona ka jedhan ta'anii kana dhiisanii garagalan, faquuluu jiin isaanuu saniinu kitaaba isaanii keessa jira kun hundinuu akkan godhan diin. Yoo kana didanii garagalan, diin kana, diin nabiyyoonni hundinuu wooma takkatti ergame. Abbaa kiyya, qabadhu laa dubbii tana. Ambiyaan hundinuu, ambiyaan ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ambiyaan akka masaanuuti, abbaan isaanii tokko, qaatii adda addaati malee tokkuma ji. Ambiyaan Rabbiin tokkuma laa, Rabbiin tokkuma. Maaliin erge nama kana hundaa'u? Akka Rabbii gadi waa takka hin gabbarre, akka Rabbii waa takka hin qindeessin. Jecha kana warri nu dura dabre, warri yahudaa fi nasaaraa dura dabrees, kulli isaan irra walii gala. Akka Rabbi malee waa takka hin gabbarre, akka Rabbi malee subhaanahu wa ta'ala waa takka hin yaaman, kulliin ilma namaa, khalqii ilmi namaa hundi irra walii gala. Yoo kana didanii kan irraa gara galan ta'an, garii keessan garii Rabbii isin godhatinaa jenne, yoo irraa ka gara galtan ta'an ji, maal jettan? Faquulu jaan, ishhadu, ragaa nuu baha, bi'annaa muslimuun, nuti islaamaa ta'uu keenya ragaa nuu baha. Diin islaamaa irra jirra, nuti muslima ta'uu ragaa nuu bahaadha. Maaliif ragaa nuu bahuu kee isaanii barbaachisa? Ragaan jabaan, ragaan jabaan, ragaan bareedaan yeroo adawwiin ta'e ragaa sii baate saniitu jaba jechuudha. Namni gartee faallaa kee deemu gaafa ragaa sii ba'e, ragaa saniitu akka malee jaba duba. Duba dubbii tanarraa, dubbii gariin keessan garii. Gariin keessan garii gartee Rabbiin godhatinaadha. Yaa warra kitaaba jechuun kun gaafa gabbuutee duba. Maal jayyaa ergaa Rabbii warri gartee garii warra isaan keessaa islaamaa jechuudha. Maal janiin yaa ergaa Rabbii hay bar waa gariin keenya Rabbii godhannee waan godhannuu jambar Rabbiin godhannuu waan Rabbii gadi gabbarama hin godhannuu janiin. Hay kana jechuun maal jechuudha gartee akkanatti namni godhatu hin jiru dubbiisanii maal jechuudha jedhanii gaafatan. Dhageeffadhu abbaa kiyya. Dhageeffadhu. Nama kabiir sululee akkanaan dhuma jira. Ummata keenya keessaas numa jira bara. Warra kana jechuun maal jechuudha jeen ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duba gartee isaan hin taane jeen yuhalliluuna lakum maa ahalla Allahu yuhalliluuna lakum maa harrama Allahu alaykum wa yuharrimuuna alaykum maa ahalla Allahu lakum. Waan Rabbiin isinirratti haraameesse. Waan Rabbiin waan kun haraam isiniin jee isaan kun isiniin halaaleessanii isin halaali waan kun jettaniitu sheekha baluutu halaal jedhe dhageeffadhu. Yaa nama sheekhaa malee ragaa daliila tokko hin qabne laala. Laaladhu waa tanaaf barachuun gaarii be. Sheekha baluu akkana jee sanin barachuun gaarii ba. Gaafa gartee waan Rabbiin halaaleesse sheekoonti keessan kun isiniif halaaleessanii isin halaal jettanii jaanne waan san halaal jettanii daleyne hiyye. Waan Rabbiin haraameesses isin waan Rabbiin haraame sheekoowwan keessan isinii halaaleesse halaal jettanii daleyne waan Rabbiin halaaleesse sheekon keessan haraam isin jennii isin irratti haraam jettanii dhiifne. فذلك عبادتهم لربي سبحانه وتعالى. قولنا ربي قدت وقبروا الشيخ كيسن قبروا جرتن جيجي نمني ربي قبر أبدا نما شيخات أنانس أبا فديست أنانس نما قرآن في حديث به فإن لبوسا جل ديمو شريعة الإسلام هجم ربي توكيتين هجم ربي قولت تيك سد وصلاته فيم وسجوده فيم يجرا جبروا نجم جبروا لا شيخوتا وان غرتي رب خطاب كيس جير حلال سي وليتم اتل شيخ ابو جبر يسر بيتا جيد ما بر جاهل لهم يسر بيتا شيخ ابو ربيتا يجالا شيخ ابو ربيتا يجا جاهل لهم بر اصلا يا نما جاهل دبي انسان شيخ ابو ربيتا جيت مدي ولا نما شيخ ابو ربيتا شيخ ابو سيو خرر رجلان اتي شيخ خزن جبروا جلتي هنا دليل أنا كونو خجي خجو رهنيو خالق أجي بلا يجدو لا لا أكن دبي أنت كبر سنيه وابرجون وأدابا فتشون خان إرجع ربي عليه الصلاة والسلام آية خنرة إيجا أنه نسر قبوته نختم مال بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من محمد رسول الله إلى هرق عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أما بعد فأسلم تسلم وأسلم يؤتك الله أجرك مرتين فإن توليت فإن عليك إثم الأريسيين جيدي ويا أهل الكتاب تعالوا آية خنا كتبه رسالة كانت دبدابة موتوت الزمن سنجيرهن دافو إرجع ربي كانت دعوة قراتر كتبها فيتر لقيف الرباخي دعوة قراتر أكن أياماتر يك ورجل دين كمنة نما دين كمنة أكن أياماتر إرجع ربي عليه الصلاة والسلام مالتين دبدابة ترى إرجع ربي عليه الصلاة والسلام إيه قوة إنه كنت تقبوته بود جرا هرقلا جرا إيش مجوسا هم جسالي تيرجع جرا ورقم ورقته دين كابو مال جانجش جرا هرقلا تين إرجع جدا ورارو لا لا جدا نخبجا خبجا إساني تنو مخايب إيه جدا ورارو نجيني هاجراتو جنام كشيء تمجلا جاي مرت إيه جدو بنيتي إسلام أي نجباتا إيه إسلام يملي سواب ربي نقوله مسيحنا وان كتاب خيدت أمنت مخرت اللي أمنت يو جرجلت ديني ورس يلا ديمول لسرجرا يا ور كتابة جي جك ربي نكر يقولون يا ور كتابة خوتا جيتي آية خنا قلت إرجع ربي عليه الصلاة والسلام دبدب بيسا خيستي خطبي في إرجع في تور يكيدو إرجع في تور إيه كرك بقى قبل دبا إيه أكنا جيتشو لدبا ما شاء الله دبا قلت أكسيتي يكيودا نمهم دتو إرجع جيس يكيو أكنا يا مالا ينا كنا يكيو يا أهل الكتاب يا ور كتابة يا ور كتابة يا يهودا في نصر إيه. Lima tuhaajjuuna fi Ibraahiim. Maa mormitan mee Ibraahim keessatti, waa'ee Ibraahim keessatti? Waa'ee Nabiyya Allah Ibraahim keessatti maaliif mormitanii je mormaa maa dhageessitan? Maaliif aayanni kun dubbatame? Rabbiin inkaar irra diduudhaaf warra ahli kitaabaa Yahudaa fi Nasaara irra diduudhaaf. Isaaniitu gartee jaalala gartee Ibraahim kunoo laalladhu. Amaarri biyya teenyaa kunillee bara Abrahaam numa jaabar akkasuma jaabar. Hundi isaanii ni himatan. Ibraahim kun keenyaa jedhan gusani Rabbiin ayata kanarra gabbuuse jedhu. Yaa ahlal kitaab, yaa warra ahlii kitaaba, lima tuhaajjuuna fi Ibraahim, maaliif mormitan waa'ee Ibraahim keessatti? Wamaa unzilati tawraatu wal injiil waan buune je. Wamaa unzilati tawraatu tawraatiin waan buune, wal injiilu injiilis waan buune, illaa min ba'dihi eege isaatii maleedhaan. Maal jechuun dubbiin? Injiiliis hin buune, tawraatiis hin buune, eega gartee min ba'dihi eega Nabiyya Allah Ibraahim malee. Afalaa ta'aqiluun, sabu aqliin qabdanihi je. Suuraa Baqaraa keessatti dabarsitanii jirta. Ikhwaani. Maal jaan? وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Jaaniiti hundi isaanii وقال gartee Ibraahimin kun keenyaa jedhan. Nasaaraanis keenyaa jetti. Rabbiin dubbatee ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا yoo yaadatte ayat sallaa. Ibraahim Yahudaasin Nasaaraa miti si jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Uummata kana baanaa jedhe. Yaa warra ahlii kitaabaa, maaliif wal mormitanii waa Ibraahim keessatti? Kunis kiyya, kunis kiyya, kunis kiyya, Nasaaraanis kiyya, Yahudaanis kiyya maaliif jetta? Inni Nasaaraanis Ibraahim Abrahaam Nasaaraadha jette. Muses gartee kaanis Ibraahim, Yahudaanis keenyaa jette, Yahudaadha. San Rabbiin irra gabbuuse, yaa warra kitaabaa, maaliif wal mormitan waa'ee Nabiyya Allah Ibraahim keessatti? وما أنزلت التوراة توراة بون، والإنجيل إنجيلس، إلا من بعده إيجا نبي الله إبراهيم مال. إيجا qabadhu gaa dubbiis maal jechuudha dubbiitin? Nabiyya Allah Muusaa warri gartee nuti Nasaara jettan Tawraati warra amaneetu Nasaaraati Yahudaati. Warri Injiili jettan warra Nasaaraati. Kitaabnummaan lamaan kunuu eegas booda arkamee, Nasaaraa fi Yahudaan illee eegas booda arkamte. Isaa maaliif mormitanii kana keessatti? Sa aqliin qabdanii jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lalla aqliin qabdanii, sammuun teessan isin waliin dalayduuhi jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maasha Allah. Saba maalumaa jee jechuu jira jechuudha. ها أنتم هؤلاء، ها أنتم هؤلاء. Isin jara kanaan baanaa jeen jechuudha. Isin jara kanaan baana. Isin jara kanaan baanaa jeen jechuudha. Yahudaa fi gartee Nasaara baanaa. Egaa isin jara kanaan baanaa jeen. Amma maqaan dhooyne, isin jara kanaan baanaa jeen. Eenyu warri amma dubbachaa jiru kun? Yahudaa fi Nasaara. حاججتم ni mormitanii jee فيما لكم به علم waan beekumsa ittiin qabdan keessa ni mormitanii jee duba. Duba gartee maali? Waan beekumsa itti qabdan keessa ni mormitan. Iisaan keenya, Muusaan keenya jettanii waan beekumsa itti qabdan keessa ni mormitanii. Keessanii dubbiin qabdu suni. فلم تحاجون maali mormaa dhageessistan takkaahumaa mormitan فيما ليس لكم به علم waan beekumsa ittiin qabne keessatti. Waan beekumsa ittiin qabne keessatti maa mormitanii jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ni mormitan waan beekumsa itti qabdan san keessa jechuun Muusaa fi Iisaa keessatti ni mormitan. Keenya jettanii ni mormitan. Kitaabni kun keenya, kunis keenya jechuun ni mormitan, keessan eesinii buufame. Waan beekumsa itti qabne kun keenya jettanii maa mormitanii jechuu jira. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Rabbiin ni beeka, isin waan beeytanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni beeka jee. Rabbiin ni beeka, isin hin beeytanii jeen duba. Kana Rabbiin nima beeka. Isaan irratti inkaara godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaa jeen jechuudha. ما كان kunoo deebisaan asit dhufte duba. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Kana jeen dubbiin duba. ما كان waan taane. Ibraahiimu Ibraahimiin Yahudiyya Yahudaas waan taane. Walaa Nasraaniyya Nasaarallee waan taane. Yahudaas waan taane, Nasaaraas waan taane. Walaakin ammoo kaana ni tahee jee duba. Haniifan nama diin kara diin Islaamaa kara diin haqaa maqete takkaa'u gorete. Haniif jechuun diin baaxilarraa kara diin haqaa goruudhaan haniif janiin. Kara diin qaceelaa kana nama gorete. Musliman inni muslima je. Laal muslima. Wamaa kaana min almushrikiin inni warra mushrikaa irraa himiti jedhuba. Maali warra mushrikaa irraa himiti? Maal jedhan? Waqaaluu kuunuu huudan aw nasaaraa tahtadu qul bal millata Ibraahiima haniifan wamaa kaana min almushrikiin. Laal inni haniif diin qaceelaa qabate, wamaa kaana min almushrikiin duba gartee inni mushrika irraa himiti. Millata Ibraahim karaa Ibraahim, haniifan karaa qaceelloodha, musliman muslima, wamaa kaana min almushrikiin inni mushrika irraayis waan taane jeen duba. Inna awla annaas namni irra aanaan namaa jechuun Ibraahim, namni gartee Ibraahimitti aanu, namni nabiyallaa Ibraahimitti achi aanu, namni nabiyallaa Ibraahimii himachuu danda'u, namni nabiyallaa Ibraahimiin kiyya jechuu danda'u eenyu? Rabbi subhaanahu wa ta'ala sitti dubbate. Lalladhiina ittaba'uuhu warra nabiyallaa Ibraahim jala deeme, karaa nabiyallaa Ibraahim jala nama deemeetu isaatu itti aana jee nabiyallaa Ibraahimitti. Nama gartee nabiyallaa Ibraahim jala deemu, karaa nabiyallaa Ibraahim jala nama deemu. Ammaa soo eenyu? Wahaadha nabiyyu nabiyyi kana jala jechu nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nama isa jala deemeetu irra aanaa namaati jedhu Ibraahimitti. Nama nabiyyallaa Ibraahim jala deemu, nama gartee nabiyyallaa Muhammad jala deemu warra sanii. Walladhiina aamanuu ammallee warra rabbii isaaniitti amaneetu itti haqa itti aana jedhe Ibraahimitti. Warra sanitti ka'aanu isaanii jedhu. Wallahu waliyyul mu'miniin rabbii subhaanahu wa ta'aala jaalallee mu'mintootaatii jedhuma. Ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhuma? Inna likulli nabiyyin walaatun min annabiyyiin. Nabiyyoonni hundinuu nama jaalatu qaba je ambiyoota hundarraa. Wa inna waliyyi minhum abii wa khaliilii wa khaliila rabbii azza wa jal. Ammoo jaalalleen kiyya ka rabbiin naa godhe nabi Allah Muhammad. Ambiyoonni hundinuu nama akkaan jaalatu ambiyarraa ni qaba. Ambiyarraa namaan akkaan jaaladhu ka rabbiin naaf godhe abbaa kiyya. Khaliilur Rahmaan duba gartee jaalallee Rahmaan duba isa kanaa jee duba. Eegasii qaree jee duba ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam, inna awla naas irra aanaan nama, inna awla naas irra aanaan namaa jechuu kan aanu jechuu Ibraahimitti lalladhiina ittabacuuhu warra isa jala deemee jee duba. وهذا النبي نبي خنا جل نمدين والذين آمنوا ور ربي ساني دوغوم سن ملتيان والله ولي المؤمنين ربي جال المؤمن توتاتي يا ربي سبحانه وتعالى ربي جال المؤمن توتاتي يدبا خنا جي ربي سبحانه وتعالى ربي جال المؤمن توتاتي يدبا. ود طائفة من أهل الكتاب دول يوتيجي نهوتيجي تكاوني قابتي إنه طائفة مرنتك من أهل الكتاب والرالي كتاب الراتاتني قابتي نهوتي يجي رب سبحانه وتعالى. ما نفول ما نفقابل لو يضلونكم أدو إسن جلسني لا لا لغة هل كان يقول يا مال لا فاجر الله يهوداني في نصارى مالت لا فاجر مالت لا فاجر مالت تهرب الأباجر مالت تغرتج إيسا إيسا نور نهون من أهل الكتاب وأهل الكتاب لو يضلونكم ودو إسن جلسني هوني أيام وما يضلون إلا أنفسهم والله وأن جلسن جلبوا ساني ملي نمني نما إسلامات جلسجو نما رح قرار رحمانين كبدين جلساجو قرار رامي ساجو والله هم جلسجي هم ركي رب سبحانه وتعالى. Wamaa yudilluuna illa anfusahum wamaa yashcuruun. Isaan hin beekan malee lubbuma isaanii jallisu jiranii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ni hawwiti murni takka warra ahli kitaaba irraa odoo isin jallisani. Ammoo isaan lubbuu isaanii malee jallisutti hin jiran. Isaan firratti hin beekan malee. Namni karaa Rabbi irraa hin simeeysa jedhu, nama diin Rabbii kana afoon dhaabbadha jedhu, nama diin Rabbii kanaan sakaala jedhu, if sakaalu jira Rabbiin dubbate jiru. Allahu akbar. Saboo diin Islaamaa kana wanuma qabnaa bara. Wallah Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Wallahi alhamdulillah faaruun tan Rabbiiti. Alhamdulillah faaruun tan Rabbiiti duba. Faaruun tan Rabbiiti ka Islaama nu godhe duba. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname jedhe. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname. Lima takfuruuna bi aayaatillaah. Maaliif kafartan aayata Rabbiitti? Maalumaaf kafartan aayata Rabbiitti? Wa antum tashhaduun, odoo isin ragaa baatanii jechuudha. Inni aayata Rabbiitti odoo ragaa baatanii. Maalumaaf kafartan mee? Tashhaduun jechuun ragaa bahuu jechuun odoo beeytanii jechuudha. Inni kun dhugaadha odoo beeytanii. Tashhaduuna ey ta'lamuun ma'anaasa odoo beeytanii. Inni Rabbi biraa buufamee odoo beeytanii maa kafartan? Waanni hundinuu isinitti himamee jira kitaaba keessan keessatti. Waanni hundinuu isinii odeeffamee jira kitaaba keessan keessatti. Mee maaltu maatu isin kafarsiise yaa warra kitaaba kanname jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mee maa akkana kafartan? Hin kafrinaadhaa. Hin kafrinaadhaa jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Azza wa jal Rabbiin guddatee ol tahe hin kafrinaadhaa jechuu jiraan jechuu duba. Achi dhaabna gaa insha Allah. Baarakallahu.